jaarsa kiyya waliin bakka wal jijjiirree. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota koo kutaa tokkoo kaasee haga 8tti seeraan maatii koo biratti baradheera. Sanaan booddee garuu carraa jireenyaa jaalalli na qabeen barnoota barachuu dhiiseen gara gaa'ilaatti adeemuun eegale. Ijoollummaa kootii kaasee barnootaaf fedhii guddaa qabaadhus haa ta'uutii garuu dandeettii waan hin qabneef durumayyuu kutaa 6 kutaa 5 yeroon baradhu kutaa 8 darbeen 9tti tareen wanta afaan Ingiliffaa dhagahee gurri koo waan fudhatu waan natti hin fakkaanneef yeroon kutaa 8 baradhu carraa jireenya koo keessatti uumame kamiinuu dhiira gara koo dhufee gara gaa'ilaatti tarsuuf yookiin immoo dabarsuuf yaalii xiqqoo nan taasisadhan ture. Maatiin koo maatii baadiyyaa yeroo ta'an ana waliin ijoollee 8 dhiira 4 fi dubartii 4 qixxee maatii qabanidha. Qabeenyaan illee akka baadiyyaatti haatii fi abbaa koo namoota qaba jedhamanii anii fi obboloonni koo harka caalu maallaqa haatii fi abbaan keenyi nuuf kennaniin dabtara yuunifoormii yookiin immoo wantoota nu barbaachisan bitanna otoo hin taane uraa gumbii akkaan tuutaa urreetii midhaan iji haadha keenyaaf abbaan keenya hin argin gumbii keessaa dhoksinee hannee gabaa geessuun gurguruun wanta garaa keenyaa ittiin fayyadamna ture. Mana keenyatti kuni xiqqaafis guddaafis kanuma baratamedha. Mooraa mana keenyaa keessa gumbii hedduu waggootaaf midhaan baatan wanta jiraniif hir'achuunsaas guutuunsaas maatii kootiif hin galu. Gaafa barbaadani qofa baasanii gabaatti gurguru yoo tarii baduuf ka'e immoo hiyyeessaaf baasanii hiru. Jireenyi mana keenyaa guutummaatti quufaadha. Dachee loon irraa hafaa kan ta'e ni qabna. Haati koo al takkaatti saawwan 8-9 yeroo tokko immoo 10-12 yeroo ilmattu ni qabdi. Ayyaanni Faasigaa fi ayyaanni waggaa haaraa geenyaan abbaan koo jibicha qalee ollaa waliin hiratee nyaata. Haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kana haalli baadiyyaa Oromiyaa hundumaaf iyyuu abjuu waan na ta'eef waggoota 10 kan hin guunne keessatti jireenyi kaleessa jiraachaa turanii fi har'a jiraatan abjuu keessatti kufeera. Kan ammoo dubbachuun na hin barbaachisu. Siyaasni biyya keenyaa otuu namni siyaasa barbaadee hin tuqin siyaasni bakka jirtutti dhufee si tuquun deeggaraa fi mormaa taata. Ani maatii koo keessaa 3ffaarratti kan hin dhaladhe yeroo ta'u hangafti keenyillee dubartii waan na taateef dubartii ta'een 2ffaarratti hin dhaladha. Maarreegaa kutaa 8 yeroon baradhu kana mana maatii kootii gara mana barnootaatti deemsa daqiiqaa 45 ta'u harka caalu miilaan yeroo tokko immoo carraayyoo nu mudate konkolaataan daandiirra deemu nuuf dhaabee naannoo mana barnootaa yoo geenyu irraatii nu buusaam. Kanaan otoon jedhu guyyaa tokko obboleettii kiyya quxisuu waliin gara mana barnootaatti otoon deemu reefuma daandii gubbaatti akkuma baheen konkolaataan Ayisuuzii jedhamu midhaan kuntaala 50 fedhatu tokko duuba keenyarra dhufee yaabbadhaa nuun jechuun anaa fi obboleettii koo yaabbisee lamaan keenyiyyuu konkolaachisaa bira yookiin immoo gabbinaa teenye. Isa dura saffisaan konkolaachisaa ture. Konkolaachisaan erga nuti yaabbannee booda suuta jedhee konkolaachisuu jalqabuun anaan haasofsiisuu eegale. Sanuu konkolaachisaa animmoo bara kana kanan barbaada mitiiree tooftaadhaan amma wanta haasoftu obboleettiin koo sirriitti ni dhageessii galtees maatii kootti haasa'uu ni dandeessii guyyaa biraa haasonaa jedheen deebisee fi tolenaan jedhee mana barnootaatiin nagahee deebi'ee. Eega kanaatii yeroo yerootiin dhufee magaala keenya kan jiru taanaan konkolaachisaan kun anaatiin mana barumsaatti nageessuu eegalee. Obboleettii koo waliin dabareen keenyi tokko waan na ta'eef isheetiin illee jechuudha. Guyyaa tokko garuu qidaameerra wal beellamnee qofaattiin si barbaadanaan jedhee wantan manaa midhaan gurguru fakkaadheen konkolaataa isaa keessa bu'een manarraa na fudhatee daandii dheeraa deemee akka na jaallatuu fi na fuudhee na waliin jiraachuu akka barbaadu dargaggeessi konkolaachisaa kun natti hime. Anis waan kana
itti yaaduun qaba jedheen akka dubartiitti sobeen. Haa ta'uutii garuu guyyaama sana hidhiidhaan wal tuttuquu eegallee. Guyyaama kana yeroo deebinuudhaaf daandii irraa maqee gara naannoo mana keenyaatti nageessisuuf jedhee otoo imalaa jirru daandiin bareedaa konkolaataaf kan ta'u waan hin taane waan ta'eef konkolaataan nu jalaa mucucaattee gadi galagaluun ana konkolaachisaa fi gargaaraa konkolaachisaarraa miidhaan salphaan gahee. Battaluma gara hospitaalaatti nu fudhatanii sadan keenyiyyuu nagaa taanus haa ta'uutii garuu yeroo sanarraatii kaasee jaalallee koorraa abbaan konkolaataa isaarraatii fudhate. Mana yaalaa hospitaala keessaa guyyaa 3 maatii keenya waliin ciisne. Hariiroon keenyi ittuu dabalaa fi jabaachaa dhufee maatiin keenyillee isaatiin anaaf jaallatanii akka yaada isaaniitti gabaa deemeen na deebisee akka na fidaa jiruuf malee anaa fi inni jaalala akka waliin eegallee gonkumaan beekanii. Maarree konkolaataan harkaa fuudhamee baatiiwwan muraasa booddee konkolaataa biraa qabatee anis gammadeefiin jaarsa gara maatii kootti ergatee gara biyya hambaatti akka inni na erguuf nan gaafadhe. As achi hin jenne tole naan jedhee jaarsa ergee anis gara biyya hambaatti imala koon taasise. Al takka nuti dubartoonni biyya hambaa kana maaltu akka jiru hubannoo dhabuurraatiin kan ka'e biyya hambaa yoo deemne malee jireenya waan jiraanne bakka hiriyoonni keenyi geesse wanta geesse nutti hin fakkaatu. Yeroo sanatti abbaan koo otuu beekeen abshaala ta'een fayyadameera ta'ee waggaadhaanu konkolaataa bituu ni danda'a. Midhaan maasii keessaa galu isinitti himuu hin danda'u. Quufa kana keessaa biyya hambaa deemeen gadi jedheen hojjechuu jalqabe. Yeroof anumtuu mataa koof wanti hojjechaa jiruu fi bakki hin jirullee ifa naaf ta'uu baatus rakkinni biyya ormaa garuu gadi na qabdee qabeenya maatii koo dagadheen gadi jedheen waggaa 4 guutuu akkan hojjedhuuf na dirqisiiseera. Haatii fi abbaan koo rakkoo maallaqaa waan hin qabneef kan isaan barbaadan gara biyyaatti nagaa kiyyaan akkan deebi'u qofa waan na ta'eef maallaqan hojjedhe gariin nan kaawwadha, gariin immoo obboloota koo warra dhiiraan sababoota garaagaraa uumuun yeroo garaagaraatti maallaqa nan ergaa fi malee dhimma ittiin wanti guddaa maallaqa baasurree hin turre. Jaalalleen kiyyas maallaqa naaf kenni jedhee guyyaa tokkollee na kadhatee hin beeku. Anatu achi otoo hin jiruu moobaayila tokko qofa ergeef hin beekaa. Inni ati hojjettus manuma keenyaa fi amma yoon sirraa fuudhe nan balleessa waan na ta'eef dhiira ta'een mataa koo dadhabnaan immaa maalsaan dhiira jedhame ree jechuun maallaqallee siif hin erga yeroon jedhuunii tole jedhee anarkaatii hin fudhatu. Hiriyoonni isaa immoo yeroonni konkolaataa dhabu abbaan konkolaataa sababoota garaagaraatiin irraa fudhatu ati jaartii biyya hambaatii qabda mitii warra ishee waliin walitti buustee maaliif konkolaataa siif hin bittu hanga yoomiitti kan namaa waliin rakkattaa amalli kee bareedaa waan na ta'eef abbuma fedhetu sitti taphataa kan kee kan dhuunfaa kee otoo hojjette ta'ee guddattee bakka yaaddu geessaa jedhanii gorsu ture. Inni garuu yaada kana sanatti hin kaasu yeroo konkolaataa argatuu fi irraa fuudhamu qofa anatti haasa'a. Kanaan waggaa 4 kiyya xumureen gara biyyaatti deebi'een cidha bareedaatiin gaa'ela godhannee abbaa manaa koo waliin mana tokko keessaa jiraachuu jalqabne. Abbaa manaa kootiin dhiiradha namadha abbaa manaadha yoon jedhe kun isaaf hin ta'u. Ergamaa rabbii yoon jedhe qofa jechi isa dhaqqabaa. Hin dubbatu ana miti bakkeedha namni biraa otoo samiidhe illee namiitani jedhee hin dubbatatu nama afaan cufaadha. Afaansaa gaariifis hamaafis hin ba'u baay'ee callisaadha. Mana keessatti sagaleen isaa guyyaatti yoo dhagahame jecha tokko yookiin immoo 2 qofa dubbateedha. Ani immoo faallaa isaatii yoon haasa'e yoon taphadhe yoon kolfe malee hin na dhiphisaa. Innis namni afaan isaatiin baay'ee dubbatu soba baay'isaa. Namni callisu immoo garaa keessatti waan baay'ee nyaataa akka koos akka kees mitii jedhee naaf deebisaa. Haadha manaaf abbaa manaadhaatii callisuun kun bakka hundumaatti furmaata waan nuuf hin kennineef wanta hundumaaf kan yaada kaasuu fi murtee dabarsu mana keessatti anadha. Ofiillee yoo yaadeera ta'e ani garuu gara kootti fiduu barbaadeera yoon ta'e tole jedhee ofii miidhamee ofii dabarsee yaada kootiin walii galaa. Haa
ta'uutii garuu waggaa lama erga waliin jiraannee booda wanti kun gara biraatti jijjiirame. Dhiirummaa abbaa manaa koo keessaatii nan dhabe. Mana kana kan ani bulchaa jiru maallaqaanis humnaanis yaadaanis jechaanis bakki abbaan manaan koo dhaabbate na biraatii dhibame. Turtii waggaa lama kana keessattis mucaa dheeraa tokko waliin godhannee turre. Abbaa manaaf haati manaan laga tokko keessaa waraabama jedhama. Anaa fi inni garuu lagdi keenyi tokko miti haa ta'u hin beeknu. Wanti ani isaa waliin irratti walii galu tokkollee mana keessa hin jiru. Kan inni fedhii isaatiin godhe aariidhaan mataa bowwuu natti naqaam. Fedhii kiyya malee waan tokko raawwateera taanaan akka abbaan manaan haadha manaa reebaa bulu arraba kiyyaatiin galgalatumaan bulaam. Nan yaadadha guyyaa tokko obboleessi isaa maallaqa rakkatee jennaan warqee mormaa mataa isaatiif bitateeru ofirraa baasee battaluma gurguree obboleessa isaatiif ni kennaam. Anaatiin hin mari'achiifne ture. Gurguree guyyaa lama booddee morma isaarraa dhabeen warqeen keessa jira jedhee yeroon gaafadhu obboleessi isaa rakkatee akka gurguree fi yeroo inni natti himu aariidhaan akkam fedhii koo malee abbaan manaan koo kana godhe jechuun gola keessaa albee baafadheen cinaacha isaa waraaneera. Dhiiga argeen ofii naheen iyyeen ollaa waliin mana yaalaatti geesseen obboloonni isaa haatii fi abbaan isaa himadhuutii mana hidhaa haa galtu balleessaa isheef jedhanii yeroo sarratti ka'an inni garuu maal jedheen haadha mucaa koo himadhaa kanaa ol otoo namiiteellee dhiiga ta'ee iyyitee dhageessanii dhuftani malee icciitii mana koo keessaa eenyullee akka inni beeku hin barbaadu. Kuni gaa'iladha malee qoosaa miti. Gaa'ila keessatti otoo danda'amee kanaa oliyyuu wal bira darbanii waliin jiraatanii rakkoon qabu jedhee ofirraatii deebisaa. Maatiinsaa nam tokkollee mana koo hin seentu. Yoo seenan asiin hiyyummaa isaaniitiin achiin mucaa keessan isa duudaa jedheen isaaniin hin arrabsaa. Inni garuu maatii koo bira yoo deeme maatiin koo kabaja addaa qabuu fi akka waaqaatti isa ilaalu. Dubbachuun dhiisuunsaa eenyummaansaa inni keessaa akka hin beekamneef waan isa gargaaruuf inni immoo jedhameeti kabaja guddaatiin maatii koo biratti beekama. Maatii isaa biratti garuu ani akka seexanaatti ni ilaalama. Qilleensarras isaan hin kaa'am. Abbaa haadha dabalatee balbala koo kan seenu hin jiru. Inni dhiira ta'ee na haa fuudhu malee anatu akka abbaa manaati of ilaalaam. Waa tolus waa cabus mana keessaa argeen kan hori'uu anadhaam. Gaa'ila kana keessatti dhugaa dubbachuuf akka na godhuyyuu hin beeku. Kanaan otoo hin jiru gaa'ilaan waggaa 4 erga hin jiraadhee booda maallaqan biyya hambaatii fidellee lafa bitee gurguraa gaggaragalchaa waan hin tureef yeroo ta'e irratti konkolaataa naaf bituurra ga'e. Yeroo kanatti abbaa manaa kootiin beenu kuni maallaqa kiyyadhaa konkolaataa maqaa kiyyaatiin naaf binnaa jedheen gaafadheeni. Innis tole jedhee konkolaataa maqaa kiyyaatiin naaf bitamee abbaan manaan koo konkolaachisee hojjechuu jalqabe. Konkolaataan kan koo waan na ta'eef isaaf kan hin shallagu gatii konkolaachisaa qofaadha. Isuma bakka biraatti qacaramee argatu ana biraattis jechuudha. Maallaqa kuufatee mataa isaatiif bitachuuf maatiinsaa harka qalleeyyii waan na ta'eef isaaniin iyyuu hin gahu. Kuufachuu miti baatii gahuun isatti ulfaata. Rakkoon mana isaanii keessaa hin dhumu. Inni immoo garaa laafessadha. Qabaatee hin qabu jechuu hin danda'u. Mana koo kan jiraachisu yookiin immoo kan bulchu ana kan hin jedheef maallaqallee anatu waan baasuufi. Otoo inni maallaqan baasiin qofa yoon argadhedha maallaqa anaaf kennaam. Kanaan ala obbolaansaa yookiin maatiinsaa itti boohu isaaniif kenna hin qabummoo yoo ta'e anaatiin siif hin kenna jedhee narraa fuudhee kennaafi. Kanaan otoo jennuu gaa'ilaan waggaa 5 jiraanne. Waggaa 5 booddee fedhii kiyyaatiin abbaa manaa koo hiikuun murteesse. Maatiin koo lakki sirrii miti wanti gochaa jirtu kuni maallaqnis ni badaa bareedinni kees konfidensiin ammaati qabdu bor bakkaatii dhabuu dandeessaa waan qabdu ilaaltee mucaa garraamii hin dubbanne kanatti hin darbiinii yeroo naan jedhan anatu isa bulchaaree dhiira na bulchuun barbaada malee dhiiran bulchuu hin barbaaduunii maatii kootiin hin jedhee. Maatiin koo obbolaan koo karaa hedduu na kadhataniin sababiinsaa immoo magaala keessatti maatii koo kan ilaallatu dhimmi tokko ka'ee jennaan namoonni wanta baay'ee isa jaallataniif karaa isaatiin yeroo gabaabaatti dhumaam. Isa namni torbee 2 baatii tokko dhimmi itti fudhatu karaa abbaa manaa koo dhufnaan garuu guyyaa tokkotti dhumaam. Namni isa hin beekne isa hin jaallanne hin jiru.
amala isaa hin dubbanne kana akkuma magaala isheetti warqii godheessa kaa'eera. Turtii waggaa 5 booddee garuu abbaa manaa koo kana hiikuun murteessee dhiibbaa kan irratti uume immoo konkolaataa 2-3 kan qabu anaan kan barbaadu dargaggeessa tokkotu jireenya kootti dhufe. Wantoota har'a asirratti dubbachuu yookiin immoo haasa'uun barbaanne dubbatee na amansiisee dhugaas natti fakkaatee seera qabeessaan deemeen abbaa manaa kootiin nan hiikeeni. Guyyaa walirraatii adda baane imimmaansaa waltajjii seeraa duratti dhangalaasee bara jireenya koo keessatti dhuguma gaa'ela koo nan diiga jedheen yaadeen beeku. Sirriidha, gaa'ela koo hin geenyeen ta'a. Haa ta'uutii garuu otuu kana keessatti haati manaa koo na dandeesseetti ta'ee baay'ee natti tola. Jireenya gaariin hawwaa fi jechuun waltajjii irratti haasa'ee qabeenyi hin qabu konkolaataan maqaa kiyyaatiin walii galtee gaa'elaa otoo hin uumiin seera qabeessaan otoo mallatteessiin dura wantan horadheeruuf kan inni anarraatii adda qooddachuu danda'e baay'ee xiqqoodha. Isa sana immoo maallaqaan hin kenneefi konkolaataas harkaan fudhee. Yeroon konkolaataa harkaa fuudhu madda galii gara biraa akka inni hin qabne illee waan beekaniif nama hedduutu garaa isaatii natti gaddee. Maallaqni konkolaataa kanarraa guyyaa guyyaatti argadhu fi qabeenyi maatii koo laphee koo tulluu yookiin immoo gaara godhee waan tureef isatti heerumuu koo baay'ee akka gaabbaan waliin jiraachaa ture hawaasa hundumaa waliin geessisee. Kanaan anarraatii adda bahee naannoo baatii 8tti dubartii hojjettuu mootummaa taate tokko waliin abbaan manaan koo waliin jiraachuu jalqabee. Anis dhoksaan gaggeessaa kan hin ture hariiroo sanyoo kiyya ifatti baafadheen isa waliin jiraachuu eegalee. Sanyoon kiyya yookiin immoo abbaan manaan koo lammataa abbootii qabeenyaa aanaa fi godinaa waan beekuuf konkolaataa abbaa manaa kiyyaatiif akka hin kennineef karaa hunda deemee itti cufaa ture. Sababiin isaa immoo ani akka milkaa'uu fi boquusaa ol qabatee akka inni deemu hin barbaadu waan hin ta'eef ittiin hima yoo qabate torbeetti akka irraatii buusisan hin taasisa. Haa ta'uutii garuu wanti kun karaa tokko natti ho'ee lapheen koo dhagaa ta'us karaa biraa immoo abbaan manaan koo kan lammataa kan konkolaataa 2-3 qabu sababoota garaa garaa uumuun madda galii ani argadhu narraatii funaanuu eegalee. Dubartiin maallaqa harkatti qabattee mana kan bulchitu yoo ta'e olaantummaan mana bulchuu kan ishee ta'a. Dhiiraaf tole jetteen ajajamtu. Kanaaf kan si barbaachisu qofa ofirratti hambifadhuuti anatti kenni jechuun maallaqa narraa funaanaa. Isaafis daa'iman godhee seera qabeessaan garuu gaa'ela waliin hin dhaabbanne ture. Naannoo waggaa 2 erga waliin turree booda konkolaataa ittiin of boonsaan ture konkolaataa madda galii koo ta'e nama biratti akkan barbaade akkan dubbadhuu fi dubbiin kiyyallee akka inni kabajamu na taasisu ummata fe'atee magaala aanaa keenyarraatii gara magaala godina keenyaa otoo deemaa jiru humni hidhate ummata konkolaataa irraatii buusee beenzila yookiin immoo gaasii itti firfirsuun daaraa na jalaa godhe. Amma gaa kawwu jechuun jedhame tiree namichi maallaqa kanan kennaa ture abbaa manaa koottidha. Baatiiwwan muraasa booddee waan tokko firraatiin qabu abbaan manaan koo konkolaataan sun erga gubateetii kaasee narraa fagaachaa deemuun anaan dhiisee dhumarratti dubartii gara biraa akkanuma jireenya isheef fooyyee argisiisaa jirtu madda galii godhachaa kan jirtutti siqee waliin jiraachuu eegalee. Isheen barakkanadhaa dhiira waliin jiraachuu hin dandeessu nama tuffati jechuun maqaa koos magaala keenya keessatti balleessee ijoollee abbaa garaa garaa 2 qabadhee lapheen koo gaara ta'uu miti erga konkolaataan kiyya gubate mana keessa ijoollee koo kan hin nyaachisu dhabeen baadiyyaatii midhaan argisiifadheen obboloota koo gurgursiiseen jiraachuu jalqabe. Abbaan manaan koo kan jalqabaa erga narraatii adda bahee gaa'ela godhate karaa hundumaan daandiitti cufaa waan hin tureef abbaan dhuunfaa abbaan konkolaataa isa dhorkee haati manaansaa garuu waajjira mootummaa isa keessatti kan mootummaa akka argatu taasiftee konkolaataa mootummaa konkolaachisuu jalqabe. Konkolaataa mootummaa konkolaachisuu jalqabee waggaa tokko keessatti konkolaataa mataasaa bitatee anoo konkolaataan koo gubattee akka nama baran maallaqa qabu manallee ijaarranne rakkachuun jalqabee akka kaleessan bareetti jiraachuun abjuu natti ta'ee dhumarratti meeshaa mana keessaa gurgureen televizhiina firiija soofaa ergan fixee booda maatii kiyyaan horiinaaf gurguraa ija hawaasa kana duraatii baduun qaba jedheen maatii koon gaafadhee haati koo ijoollee keenatti kenniitii bakka barbaadde deemiitii jiraadhu naan jettee anis tolee yoos immoo jedheen haadha kootti ijoollee koo kennee garan dura ture gara biyya hambaatti imala koon taasisee. Dahoo dhokataa kan namni nan beekne
nan argine har'ammoo maal taate bakka naan hin jennetti galeen jiraachaa jira. Quufti kiyya kaleessaa abbaa manaa koo irratti kan hin gochaa ture garuu guyyaa guyyaatiin har'a imimmaan na bossisaa. Ana miti magaalli keenyi amala isaatiin kan jaallatu dhiira bareedaa dhiira gaarii dubbatee nama hin quufne jechuu malee deebii kan hin qabne dhiibeen qabeenya koo fi qabeenya maatii kootiin laphee koo bogokseen mana kootii ofirraa baaseen kunoo dhuma koo harka qullaatti nafee dhoksaadhaan hariiroon jalqabee jireenya koo balleessee ijoollee abbaa lamaaf akkan godhadhu na dirqisiisee. Yeroo sanatti wanta namatti hin beekamneef abshaalummaa gootummaa natti fakkaata ture. Haa ta'uutii garuu guyyoonni lakkaa'amanii waggoota irratti yeroo ida'aman kan namni na gorseen kan irraatiin deebi'uu dide gochaadhaan gatii kanfaleen baraan jira. Abbaa manaa koof bakka abbaa manaa kenneen kabajuu dadhabuun koo qabeenyi maatii koos qabeenyi koos barakaa akka inni dhabu na taasisee. Maallaqni kaleessa kumaatiin galaa ture giphii koo keessaa yaa'anii dhumanii harka namaatti seenanii dhumarratti kan hin qabuyyuu abiddaan baddu baatee. Akka yaada kootti akkanumatti lapheen koo tulluu ta'ee hanga dhumaatti kan hin jiraadhu natti fakkaachaa ture. Abbaan manaan koos haga dhumaatti na waliin kan turu natti fakkaachaa ture. Kan lammaffaa jechuudha. Haa ta'uutii garuu inni tooftaadhaan maallaqa isheen qabu narraa haa taa'ee konkolaataan koo gubannaan immoo fuula isaanirraa galagalchee dubartii maallaqaaf taatu kabiraatti galee isheerraa nyaachuuf waliin jiraachuu eegalee. Dhaamsi koo ijoollee dubartootaa waan tokkodha. Qabaattanis dhabdanis gaa'ela keessan kabajaa. Ilma dhiiraa irratti harka keessan hin kaasinaa. Haa qabaatus haa dhabus hanga abbaa manaa kiyya jaalallee koodha jettanii waliin jiraachuu jalqabdanitti dhabee jettanii gadi san qabinaa. Yaadaa fi karoora isaa keessatti kan inni yaadu manuma isaaf waan na ta'eef isa deeggaraa yaada isaa ol qabaa. Akka koo dubbii isaa bicheessitanii bishooftanii hin hafinaa. Maallaqni qabdan waggootaaf walitti qabattan akka baduu danda'u bara baraaf akka isin waliin hin turre sirriitti beekaa. Sirriidha. Kanaan booddeellee jireenyi akka jiraatamu nan beekaa. Yoon qalbii koo jijjiirradhe jechuudha. Haa ta'uutii garuu jireenyi kamuu kanaan booddeen jiraadhu akka gaa'ela koo jalqabaa naaf ta'uu hin danda'u. Sababiin isaa immoo dhiirri akka isaatti biyya lafaa kanarraatii na danda'u amala koo baachuu danda'u tokkollee hin argadhu. Ulfina qulqullummaa foonii kan jalqabaa koo isaaf hin kenne. Fooliin koo jalqaba foolii isaa bartee gammachuu ani argadhu ture wallaaleen jireenya koo keessaa baase malee abbaa manaa koo mootii qulqulluu kan jalqabaarraati ture. Haa ta'uutii garuu maallaqni laphee koo dhiitesse fedhii kiyyaan akka isa hiikuuf gufuu natti ta'e. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraatiin ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoddee siniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Keessumaa yeroo ammaa bara kana keessa gaa'ela diiguun faashina ta'ee obboloonni keenya dubartootaa maallaqa yookiin immoo madda galii xiqqoo kan abbaa manaa isaanii caalu yoo qabaatan abbaa manaa sanaa ta'uutiif ni yaadu. Bara kana baay'ee heddummateera. Haa ta'uutii garuu dhugaan jireenyaa bulee nutti himu maallaqnis darbuu akka danda'u kanarraa argatan nama harkaa badu bakka inni bu'e dhabamuu akka danda'u seenaan kun sirriitti gadi fageessee nutti hima. Bara kana sanuu faashiniin singil maam jedhamu miidiyaa irratti argaa oollu dibatanii dhiqatanii bareedanii foddaa sooshaal miidiyaa irratti yeroo ba'an dhuguma keessi jireenya isaaniis akka nutti fakkaate kan dogongoraniitti seenanii jiru. Haa ta'uutii garuu dhugaan isaanii booddee irratti boo'ichadha. Abbaa lamaaf abbaa sadiif ijoollee godhatu. Isaan irra darbee ijoolleen isaanii bor guddatanii wal qoodu. Nageenyi isaan gidduutti uumamu. Jireenya ulfaatu qoqqoodinsi keessa jiru jiraachuu jalqabu. Rabbi uumamaan akka kabajnuuf akka ulfeessinuuf gaa'ela jalqabanuuf kenne. Kabajuun ulfeessuun bakka gammachuuttis bakka gaddaattis bakka argatanittis bakka dhabanittis bakka fayyaa ta'anittis bakka dhukkubsatanittis tiksuun dirqama warra wajjin jiraatuutiin dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aatiin. Obboloonni keenya seenaa keessan argachuu barbaaddan karaa telegiraamii @xalayaa jechuun kallacha seenaa keessan qofa kaawwadhaa. Seenaan keessan yeroo gabaabaa keessatti akka inni isiniif dubbisamu yoo barbaaddan haala nan amma seenesseen wantoota barbaachisan jalqabaa haga dhumaatti keessatti immoo kan nama barsiisuun seenaa koo
namni yoo dhaggeeffate kanarraatii barachuu danda'a. Kan nama jechisiisuun bifa kanaatiin nuuf qodaatii naaf barreessaa jechuun qophii seenaa barsiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii kan isiniif hawwu ani Gammachiis Tashoomeetiin. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuun dagatinaa. Seenaa gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan olmaa gaarii.